الحمد لله، الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي الكرم وعلى آله وأصحابه النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم. أما بعد، obboleeyyan kiyyaa warraan Rabbiif jecha jaaladhu, hawaasa maayaasiitii, warra daammootaa, shamarran daammootaa, dargaggeessa daammootaa, hundi keeysan, haawwanii fi abboowwan, qeyruu fi qarreen, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Obboleeyyan kiyya, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa hiree nuuf laate. Bara dheengaddaa sawma kana naf fakkaate, hunduu gongoruu baadhe. Arrallee gartee guyyaan guyyaa nyaatee, baatiin baatii nyaattee, amanni amata nyaatee, kan kutees kutee, kan hafe hafee, arranaa fi asii waliin nu deebise. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Baruma dheengaddaatiin baga Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa hiree tana nuuf kanne. Aamiin. Hiree lamadaallee Rabbi nu haa waafaqu. Sheekanii fi mashaayikan, qeyroo fi qarreen, du'aan nu biyya tanaa, xalabaan diin, warri daraaraa ilmii guuruuf biyya tana jiru, hundi keeysan Rabbiif jechaan isin jaaladha. Rabbiin anaa ol isinaa jaalatu. Reefu waa hedduu kaasan sheekni keenya Sheekh Jaafar hafizahumullah. Obboleewwan kiyya, waan biraatii miti. Addunyaan tun waa hedduu dabarsiti. Amata tokko laaftutti hin laalina. Waggaan tokko laaftutti hin laalamu. Waa hedduudhaa dabre waggaa kana keessa. Gariin namaa ni dhukkubsate. Kan duraan fayyaa qabu. Gariin namaa ni miskiinawe. Kan duraa harkaa waa qabu. Gariin namaa ni gadde. Kan duraan gammachuu qabu. Gariin namaa ni dhabe. Kan duraan waa qabu. Gariin namaa ni arkate. Kan duraan waa dhabe. Gariin namaa ni gammade. Kan duraan gadde. Gariin namaa firraa kute. Kan duraan ilmaanii wajjin ture. حيث يقول عز وجل: وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت. رب سبحانه وتعالى lubbuun takkalleen waan boru dalaydu hin beeytu, lubbuun takkalleen biyya keessa duutuu fi guyyaa duutullee hin beeytu. Akkasitti waggaan kun waa hedduu dabarse. Ka keeysatti milkaa'u ni milkaa'u, kan keeysatti khasaaru ni khasaaru, kan keeysaa kutu ni kute. Wa aakharuuna yarhaluun, garii oggu duniyaarraa fe'atu, garii ammoo dhalachuudhaan gara duniyaa dhufu wagguma kana keessaa jechu. Mee haa yaadadhaa lammiitii, warreen bara dheengaddaa sagantaa kana wajjiin qooda fudhachaa ture. Anarra beekuu dandeeysan, warra biyya uffatu jiraachuu mala. Warra nu wajjin taraawiiha sagadaa turan, warra nu wajjin tahajjuda dhaabbachaa turan, warra miila nu dhaabee sagadaa ture kan miilli isaanii biyyeen nyaadhan, warra harka nu fuudhan kan harki isaanii nyaadhame, warra arraata jiidhaan salaamtaa nuun ja'an kan arraanni isaanii goggoge, fakam wa kam, nama meeqaa meeqa obboleeyyan. Kana hundarraa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa hiree nuuf laatee, kunoo arra waggaa naannawee muhaadaraan mana kana waliin nu deebise. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Baay'een gammade shamarran daammotaatirra. Maal, Sheekh Usmaan Durrii hafizahumullah, namni fuudha barbaaddan gara dirree koottaa jaa miti, anilleen gara daammotaa koottaa jaa. Maal jettan? Qeeyroon natti naaree naarra shamarran keenya gurgureettanii dura. Maaliif jennaan shamarran har'a kana diiniin bareedu. Waa hundaa ol nama qaalii jechuun nama diiniin bareedu. Nama islaamummaa bareedu. Namni islaamummaa ol qabe abadan guyyaa tokko oluma qabama. Guyyaa tokko oluma qabama. Reefu sheekni keenya waan jaanii jira namaa jiraa jee ka hogguunii fi furaan geessu qarraa fi qurree takka qabatee dhaabbatu. Ha? Qarraa fi qurree takka qabatee dhaabbatu. Maal godhuuf? Maal godhuuf? Ha? Soommana furuufi? Silaa soommana maaliif furan? Timira? Inni qarraa fi qurree fura? Yaa maasha Allah. Aboo nama qarraa fi qurree furu Rabbi sin taasisu. Jaarsa tamboo qabu tamboo dhugu ni ajaawa gaa. Namni tamboo xuuxu ni ajaawa? Ni ajaawa. Maaliif ustan immoo isin? Hin ajaa'u? Hin ajaa'u? Yaa salaam, yaa salaam. Hin ajaa'u? Rabbi najaa isin haa baasu. Kanaaf jaarsa tamboo xuuxu Rabbi isinirraa haa qabu. Keeka guyyaa garii mana jala shirjee xuuxu sanillee Rabbi haa qajeelchu. Waan ajooytuu bakka ajooytuu dhugan jee sagaraa farra taa'ee xuuxaa bara. Yaa Rabbi najaa nu baas. Kanaaf tam soommana tambotti furuun hin jiru. Soommana wanni itti furan maali? Timira furan yookiin bishaaniin furan. Fayyaa qaama keenyaatiif jechu. Ogeessi guddaan nu hayyame Rasuulallaahi sallallahu alaihi wasallam. Obboleewwan Rabbii gartee nama kuterraa nu hambise kana haa laallu. Rabbii nama kuterraa nu hambise. Bara dheengaddaa waa'ee maaliif hojjetan? Hiikamte moo ni hiikamu? Maal jettan? Hin hiikamne? Shamarran hijaaba uffachuutti hin jiranii? Haqa himaa gaa. Uffachuu jira namni itti horkabaati. Dhaabbaa isin. Uffachuutti hin jiranii? Wal keessaa jechuudha. Hijaaba uffachuu jirtan moo uffachuu hin jirtan? Mee uffachuu jiran namni jettu. Mee aammin jaa yooti. Qoloo keessaatiin Rabbi nu haa sattaru. Namni hijaaba keessaa uffate Rabbi ka gubbaa uwwisaa jedhe. Ayyo Aayishaan waan jette mee namni Aayishaa faanaan bu'a jedhu. Aayishaa nabii caaltaa? Aayishaa nabii ni caaltaa? Hin caallu. Aayyoo ta'e Aayishaa moo? Aayishaa intala Abii Bakrii caaltaa ammaati? Isii faana buuna. Haadha teenyaa mire? Haadha teenyaa mi? Intala haadha baatu taata? Oromoon akki jettu intala laali haadha laali haadha laali maal godhi jenne? Haati sana eenyu? Haati Aayishaadha. Haadha laali intala fuudhii jenne haati ta'e Aayishaadha. Duba Aayishaa fakkaadhu qaare. Laal Aayishaan radiyallahu anha waardaa yeroo takka mana Abu Bakrii fi ergamaan Rabbii keessatti awwaalaman. Abu Bakrii fi ergamaa Rabbiin mana keessatti waliin awwaalan. Gaafas mataa isii banaan hin seenaa jette. Maaliif mataa banaa seente? Abu Bakri maal ta'aaf? Ergamaan maal ta'aaf? Ajnabiyyaa miti jechuudha. Kanaaf seente. Gaafa Umar ibn Khaxxaab fidanii cinaan awwaalan hijaaba kiyya godhadhu maleen seenuu jette Ayyaa Aishaan. Radiyallahu anhaa wardaa. Way haati teenya san dhugumatti intala dhugaati. Abu Bakri abba ergamaan abbaa manaati Umaroo ajnabiidhaa jechuudha. Uffadhu malee hin seenu jette. Jarri kun warra jiru. Maali bultan? Ni jiranii? Eenyurraa qaanfatte maa isaan? Meeytaa qabrii jirurraa qaanfatte? Teenya ta jirurraa qaanfachuu hedde ajaa'iba. Aa'ishaan nama du'erraa qaanfattee teenya jiraa duniyaa gubbaa deemu qaanfachuu dhabde. Intala haadha baatu Rabbi si haa godhu. Yaa Rabbi aamiin. Dargaggeessa kontoraata fuunee daammootatti erginaati Aayisha baanaan. Walii galla. Shakkii takka hin qabaatin ati Rabbi miskiina kiyya Rabbi si haa waasu. Hin dhabdu qooda allaattii kaaye, qooda qocaa kaaye, allaattiin hin fuune hin jedhin, allaattiin samillee jalaala guurte, qocumallee taate Rabbi si haa sooru. Yaa Rabbi aamiin. Arra kuchiise allaa maraan dubra daammoota. Na gammachiisanii fi kuchiise beek. Dargaggeessi fuudha barbaaddu kara daammoota. Oo takbiirtaa godhaaf. Oduma garaa siitiitu godhe beek. Ammoo saarree tiyyama kuchiisa. Tiyyama kuchiisa. Akkasitti bakka gaarii Rabbi isinii haa fidu. Akkiin ga'u yeroon arra jirru yeroo hamtu jirra. Yeroo namni gartee dalagate gabaasni bareedaan Rabbi bira namaa gahu. Yeroo namni hin dalagatin gabaasni fokkotee Rabbi bira galu. Hojiin ilma namaa yeroo sadii gala. Takka guyyaadhaan gala. Subii fi asrii irratti wanni nuti dalayne ni galti gara keenya gabaasni Rabbi irratti. Torbaan irraa Khamisaa fi Isniina gala wanni nuti dalayne. Amata irraa baatii Sha'baanaa tana galaa gabaasa Rabbi nu haa bareechu. Gabaasa waggaa guutuu Rabbi nu haa bareechu. Yaa ilmaan Sheekh Durmaan Daammotaa. Sheekh Durmaan Daammotaatiini? Sheeyni san keessanii miti? Daammoonni Sheekh Abdurmaan Daammotaa fakkaachuu qabu. Daammoonni diin qubsiisuu keessatti, diin cinaa dhaabbachuu keessatti, shamarran hijaaba uffachuu keessatti, qeeyroon salaataan masgiida guutuu keessatti, muhaadaraa akka reefu sheekni keenya jee na gabbaasaa jechuutti nuti muhaadaraan teessan. Amata isinii dirree gabbaasee muhaadaraa diin godhee afeerraa deebuu qabna. Mee insha Allah ji. Niyyat. Innama al-a'maalu binniyyaat. Daammoota irraa tawhiinni dho'e aalama ol ga'e yoo atummaan gartee nama da'iifa ta'uu baate. Aalama qeeyroon biyyaa qarreen wal qaban jaarsi biyyaa sheekkan wal qaban tokkummaadhaan aalama ol geessa wallah. Daammootaatu Daansiin tokkoffaa bee Rabbi nu dhageessin. Amiin. Daammootaa salaataan masgiida oolsee Rabbi nu dhageessin. Shamarran daammootaa hijaaba haree Rabbi nan dhageessisin. Gaafa isin hijaabaan toltan ani keessan if kanne. Maal jettu? Inumaa ani daammoota irraa hin jaa akkam jettan? Arrarraa eegalaa na lakkaawwadhaa. Ani shamarran kanaan na hojjiise oo rabbumaa rabbi. Daammootan na galchitan shamarran kiyya. Haawwan kiyyaa daammootan na galche hamilee na godhe. Bara dheengaddaa hagana hin geenu. Hijaaba uffachuu fi shamarran akkanatti diin Rabbiitiif ol kee dhaabbatu hedduu natti hin mumul'anne. Garuu baran ammoo namni na sattaree daammootan na hambise isin galata keessan firdoosii haa godhu. Galata hin qabani? Qeeroo mata qurraa biyya takka ta halaalaa ol na laaltu malee niin dhabe as keessa. Abboota kiyyaan dhabe irra. Yeroon dhufu muhaadaraan asittii miti. Kam jettan? Ala bahee dirree irra dhoohuu qaba. Maal jettan? Inshaallah. Isinii bara hooggantoonni beeytani keessatti mana keessaa qulfii itti micciirraan qulfii itti dhooynaan akka rasaa gabbee muhaadaraa nuu godha. Maal jettan? Ka gabbee sharaa nuu wanti hin goone ka dirree nuun tarayin. Nun ni ta'a? Hin ta'u. Jaarraa egaa maal fiddanaya? Diinii fideef mudhii naa hidhadha. Zamana Rasuula keenyaatiis isin kanaan isin bakka ga'e. Abbaan fedhe haa jibbu. Isin kanaan dubartoota hijaaba uffatu. Wanni arra nan mul'atu, dubartiin arra diiniif barbaannu ta isii keessaan Aisha agartu. Ta isii keessaan Khadiija agartu. Ta isii keessaan Faaxumaa Nabi agartu. Tana barbaanna arra. Abbaan asii agarru abbaa isa keessaan Abubakrii agarru. Abbaa isa keessaan Umar agarru. Qeeyroon arraa asii barbaannu qeeyroo isa keessaan Mus'ab ibn Umayr agarru. Qeeyroo isaan keessaan Abdullah ibn Abbas agarru. Kana barbaanna, daa'imman kiyya maal barbaadu? Allahu Akbar. Biyya tokkummaan hin jirre biitii san gartee duutii isiin barbaachistu jedha. Maaliif jennaan duraanuu dhuman tokkummaa dhabuudhaan. Daammoota kiyya, tokkoomi, wal qaban, harka wal qaban. Diin isin keessatti hin kufni leellisa malee gandaan wal hin qoodin, kutaan wal hin qoodin, imaamaa fi imaamni wal hin qoodin. Kulli li rabbikum. Imaamman daammoota harka wal qabadha. Mana marii dhimma islaamaatiin harka wal qabadha. Islaamummaan diinni islaamummatti yuusu jiru nami harkaa beeka. Nami harka madarasaa si keessa jiru jabees, madarasaa Sheekh Abdurrahmaan Daammotaa jabees, markaza jabees, halaawii quraanaa majliisa Sheekh Muhammad jabees. Harka wal qabadhu, islaamummaan ol qabamti. Allahu Akbar. Obboleewwan kiyya, naafi isin warra afaan tokko dubbatu dhiisi, ilmaan abbaa tokkoo dhiisi. Arra asiin haadha tiyya, asiin obboleettii tiyya, asiin abbaa kiyyaa, asiin gartee obboleessa kiyya, tokko nutiin kun. Fakkii kaleessaa jara kaleessaa quraanni hogguu dubbatu, حيث يقول عز وجل: محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. محمد fi warra isaa wajjin jiru yoo himana feetan je quraanni, hoggu fuula aduwwii dhaabbatan jaarsaa dargaggooma je, jaarsaa dargaggooma qoma dhawatee diini machiba, aduwwii machiba, anaa lubbuun jiru islaamummaan hin kuftu jedha, jajjaboodha jedhe. Laakiin ruhamaa'u baynahum, hogguu fi walitti as deebi'an garaa walii laafuu keessatti, wal jaalachuu keessatti akka ilmaan haadhaa walii mararaman jedhe. Arra daammoota kiyyarraa wanni hin barbaadu, aduwwii deebisuu keessatti afaan tokko, aduwwii deebisuu keessatti miila tokko, harka tokko, tokkummaadhaan diiniif dhaabbachuun isinirraa barbaadu. Sheekni keessan ma'ruufa, famous guddaa, Sheekh Abdurrahmaan Daammotaa, dambaliin galaana ulamaa'ota biyya keenyaa, sananni isaa Sheekh Abdurrahmaan Daammotaa irra ce'a. Sheekh Abdurrahmaan Daammotaa alayhi rahmatullah, Rabbi rahmata isaa haa godhu. Warra tawhiida biyya tana naqe keessaa Sheekh Abdurrahmaan Daammotaa tokko, abbaa keessan. Laakiin warra daammotaa wanni irraa barbaannu isaanii tokkoomee tawhiida aalamaaf ibsa isinirraa barbaannu nuti. Shamarran daammotaa hijaaba uffachuu keessatti, aqiidaa fi tawhiida barachuu keessatti number one. Dargaggeessi daammotaa qur'aana qara'uu keessatti, qofa ol gabaabsuu keessatti, sunnaa keessatti number one. Kana isinirraa barbaanna. Bakka ibiddatti shidanii daaraan dhabanii jaan narraan shawwadamin. Abdurrahmaan, Sheekh Abdurrahmaan Daammotaatu isin dhale, abbaa ruuhiiti, abbaa gartee qur'aanaan ruuhii teenya leenjisaatu. Namni sheekha guddaa kana, gandi kun Sheekh Abdurrahmaan Daammotaatiin yaamama. Namni Sheekh Abdurrahmaan kaasee Daammotatti ni daaneen waan argamne beeka. Kanaaf hawaasa keenya abbaa keessan fakkaadha. Qur'aana ol qaba, hadiisa ol. Yoo tokkummaan hin jiraatin nyaadhamne naa qabadha. Nyaadhamne laal yeroo takka kitaaba tokkootu hima sahaabaa nama 12,000 kan dhufe eenyu jiddutti? Mus'ab, Mu'aawiyaa fi Aliyyi jiddutti. Aliyyi ibn Abi Xaalib sahaabu moo sahaabame? Khaliifaa meeqaffaa? Afuraffaadha. Soddaa ergamaa Rabbiiti. Mu'aawiyaan hoo sahaaba moo sahaabame? Kattaabii Quraanaati. Nama Quraana oowwaa afaan Jibriil jalaa barreessaa ture. Mee eenyutti jara kanaan wali bu'e? Eenyu waa murteessane? Asiin Aliy, asiin Mu'aawiya, eenyu badii qabeette beekte? Ni jira. Haga ammaa ulamaan Islaamaa cal irraa jala. Cal jechuu saniitu irraa rahmata. Garuu nama 12,000 isaan jidduu dhume. Islaamni wal dhabuu khasaaraa malee bu'aan inni galche ni jira. Yaa obboleeyyan kiyya, haa tokkoomnu. Biyyee ni beeytanii, bishaan hoo beeytanii, ifa aduu too waa sadeen kun walitti dhufaa jira. Fakkeenyaaf ifaan obboleessi asii buusan yoonii fi diinaaniin firraa dhorka jee ifaa diinatti ibse, diinani deebisaa ifaan. Tayyib. Biyyee diina tokko kasii as fiigu biyyee achi facaaftee wayii diinni ni deemsa. Ni deemsa. Diina sitti as fiigu bishaan yetti facaaftee hoo diina ni deemsa. Bu'aan buusanii jira. Haya naa kottu. Biyyee bishaaniin jiisi maal ta'a? Horofa. Horofa hin taane? Horofa kana fuudhii yookaan ifaa aduu kaayi. Maal ta'a? Dhakaa ta'a. Dhakaan taane? Yoo furgiftoo diinaan deebisu? Tayyib. Manaan yoo jaarree hoo? Bulukeeta hin ta'u? Haya, waa meeqaan walitti dhufee bulukeetate? Adda adda bu'aa ni qaba? Akkana jechuu tokkummaa jechuun. Akkanatti haa tokkoomu. Bishaanii aduu biyyee walitti dhuftee dhakaa taatee diina deebiste. Dhakaa taatee mana ijaarte haa taanu hundaa daa'imman kiyya maal jettu? Islaamummaa keessatti tokkummaan gatii guddaa qaba. Wanni haga har'aa majliisni isin keessa jiru beelaan jiruuf isintu tokkummaa dhabe. Majliisni isin keessa jiru akka majliisa bakka biraa qubachuu ni jira. Dubbadhaa. Ani dhageettiin beekaa beeku. Majliisni nu keessa jiru qixa sirriitiin qubatee ni jira. Qixa sirriitiin hin qubanne. Garuu daammota irraa tanaami nuti ta'e eenyu? Imimmaan Shee Abdurrahmaan daammotaa namni nurraa haqu majliisa as gadhaabuudhaan, majliisa as keessa jiru cinaa dhaabbachuudhaan, haati re'ee lama qabdu takka kennuudhaan, haati korbeessa lama qabdu tokko kennuudhaan, lammiin tiyya dinicha qabdu majliisaa dhiyeessuudhaan, majliisa jaaruudhaan, if jaaruudhaan daammoonni tokkoomuu qabaan jaa. Maal jetta? Meetu deebisi. Dubbiin tun taate namni atu takbiirtaan naa mirkaneessa. Sahaabaan Rasuulaa ridwaanullaahi alayhim ajma'iin. Suheebii Roomarraa gabbu'ee Xaaliyaan, Salmaan biyya Faransaay irraa ol bahee, Hamzaan Qureeshii irraa ol bahee, Bilaal keessan ka isin beeytan gurraachi Habashaa irraa achi dhaqee, waja'alahum mutahaabbiina fil Islaam, Islaamummaa keessatti obboleewwan ilmaan haadhaa waliif caalu walii ta'e jedhu. Akkas ta'uu qabna. Islaamummaa irratti tokkoomnee Islaamummaa ol qabnee Rabbii wal qabaa beeka. Yoo isin majliisa cinaa dhaabbattan qe'ee teessan dura yoo Obaamaan hin dhaabbatin nuti diiniif hin dubbannu lamada. Namni ammoo Islaamummaa callise Rabbitti callisaa beeka. Nama Qur'aana callise, nama hadiisa callise, nama diin nabii lafa qabsiisu dhabe Rabbitti callisaa beeka. Yaa qeyroo daammotaa gurra si jalau, yoo arra majliisatti ustan Rabbi isin usaa beeka. Bakka sheekha qubsiisu tanatti hin beekan. Gaafa zamana dabarsan yamana islaamummaadhaan namni keenya bakka dhaqu dhabe. Zamana namni Qur'aanaan deemu bakka dhaqu dhabe. Zamana san ummanni keenya abboonni kiyya abbootiin dabareen tun diin garaa jala kaayyattee irra dhumte beeku. Diin dur magaalaa turee jaan. Gabareedha abbaa biyya galche abbaa kiyyaa fi keetii beeku. Kanaaf islaamummaa manguddoon teenya irra dhumte. Manguddoo qabrii haate san taban sayin. Shahaadan nu hambiste akaakuuwwan keenya san. Warra har'a dhakaan qabrii isaaniitillee gurraachomee jiru san. Warra qabriin isaanii ramashii laafte san. Jara san taban sayin. Islaamummaa yeroo hamtuu san akkanaa fi si geessee har'a Riyaad asirraa bookkisu namni godhe manguddoo teenya san. Kanaaf daammoonni kiyya guyyaa har'aatirraa jalqabdee jahatanii masgiidaatti akka seentuun si jaala. Manni marii dhimma Islaamaa asii jahatanii majliisaatti akka seenuun dhaamaan. Allahu Akbar. Kanaaf obboleeyyan kiyya, warra waan dhagee fayyadame Rabbi isin haa godhu. Lammii tiyya Rabbi si haa milkeessu. Daammoota kiyya Rabbi si haa milkeessu. Aamiin jettanii shamarran daammoota aamiin isin haa jedhu. Aamiin jettee qayroo biyya aamiin si haa jedhu. Aamiin jettanii mashaayikoota biyya aamiin isin haa jedhu. Jiruun teessan ol deemuu malee gad deemu Rabbi isin irraa haa qabu. Milkaa'uu malee kasaaruu Rabbi isin irraa haa qabu. Gammachuu malee gadda Rabbi isin irraa haa qabu. Wal harkachuu malee wal dhabuu Rabbi isin irraa haa qabu. Waa harkachuu malee waa dhabuu Rabbi isin irraa haa qabu. Haasidaa istii Rabbi isin irraa haa qabu. Warra qilleensa kana gubbaan aamiin jedhu hunda Rabbi aamiin haa jiru. Aamiin jettee lammiti aamiin si haa jiru. Aboo soommana jedhan hunda barsii Rabbi nu haa soommansiisu. Harree badhee isaa afaan guute Rabbi nun taasisin. Harree badhee isaa afaan guute Rabbi nun taasisin. Shamarran daammootaa soommana baranaa qooda si haa fudhachiisu. Haawwan daammootaa qooda si haa fudhachiisu. Abboota kiyya soommana baranaa Rabbi qooda nu haa fudhachiisu. Warra Rabbiin barana qabri deemtan jeen keessaa sin hambisu. Aamiin jettanii aamiin Rabbi isin haa jedhu. Aamiin jettanii aamiin Rabbi isin haa jedhu. Tarii namni dhukkubaan mana kana seente fayyaan Rabbi si haa galchu. Tarii namni waa dhabaan mana kana seente waa harkataan Rabbi si haa galchu. Miskiinummaan mana kana seentanii durummaan isin haa galchu. Wallaalaan mana kana seentanii beekumsaan isin haa galchu. Aamiin jettee daammoota kiyya aamiin si haa jedhu. Aamiin jettanii daammoota kiyya aamiin isin haa jedhu. Daammoota kiyya aamiin isin haa jedhu. Tawhiida ishee Abdurrahmaan daammoota asis si haa hambisu. Ilmaan tawhiidaan daraare Rabbi isin haa godhu. Daammoota tawhiidaan daraare Rabbi si haa godhu. Nama keenya ka biyya alaa ka biyya keessaa Rabbi haa milkeessu. Shamarran jaziiraa Arabaati aamiin jaan aamiin Rabbi haa jiru. Ijoollee biyyaan baasan biyya sana biyya abbaa Rabbi haa taasisu. Aamiin jettanii aamiin Rabbi isin haa jiru. Aamiin jettanii aamiin Rabbi isin haa jiru. Taraawiyaa baranaa qooda si haa fudhachiisu. Salaata taraawiyaa kan baranaa Rabbi si haa salaachisu. Leeylii baranaa qooda si haa fudhachiisu. Soommana baranaa qooda si haa fudhachiisu. Atoorora baranaa qooda si haa fudhachiisu. Aamiin jettee baabaa kiyya aamiin si haa jedhu. Aamiin jettee maamaa kiyya aamiin si haa jedhu. Aamiin jettee shamarran kiyya aamiin isin haa jedhu. Aamiin jettanii qeeroo tiyya aamiin isin haa jedhu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليك أيها النبي رحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى.